irratti argitu. Wanni kun dhugaadha. Ilma Oromoo du'aa jira. Yeroo gaarii naa qabaadhaa isinin jaalladha. Yalla bakka keessan dubbannaa choo. Joy. Asliin waa nyaata qasaman billaa asliin waa nyaataara sa'aatii kana subhaanak subhaanallah yaa rabbii. Asii baasee jira maal godhe asliin mana tumee tumee barriidhaan keessa jiraadhu tumanii jaartiin barrii tumte kana hunda reedii dhaabbatee ilaala abdiin muktaar dhaabbatee ilaala maaliif jarri ganda tokko achii dhaabbatanii quuffatanii boodarra maaltu ta'e ana na baasuu didnaan ijoolleen deeme asliin poolisii waamee dhufe jaartiin poolisii waamennaan yeroo inni poolisii waamee dhufu Mubaarak asii fiigee na qaqqabeera. Yeroo poolisiin ol galee na qabu jedhu Mubaarak of poolisii darbate. Haqni jiru Mubaarakiin finne poolisii asliin. Anaaf fide poolisii. Yeroo anaa fidu poolisicha poolisicha gadi dhiibee ana qabda malee isii hin qabdu jedhee of qabsiise Mubaarak. Maaliif rakkoon keessa jiru Mubaaraktu beeka. Salaam Beektaa? alaikum warahmatullahi Achi of wabarakatuh. qabsiisee of qabsiisee hin dubbataa jirra waalaikum assalaam. Miyuutii irra Namni godhadhu. fakkiifama Of beekaa tokko waan silaa qabsiisee of qabsiisee Nana Saaraa fa'a Oduu booda odeessitani kalaas. ergamtee dhuftee Fatihaan Achumaan aniin koo waa tokko amma waan barrafnee waan nyaannee nan goge bakka maaliif nan na'e sababa kootiin Mubaarak dhufee qabamee tokko jedha lammaffaa intalli ulfii rukutamtee isiin anaaf yaaddi jedhan hospitaala keessa ciistee Fatiyaan jirti firan qabdu Mubaarakitti dawwale nan Mubaarak mana hidhaa taa'ee obboleettiidhaan sagal natti bilbilsiisa maaliif akka jarri natti dacha'anii dhufanu baraniiru kaa akka jarri wal gurmeessanii natti dhufani baraniiru. Mee kana ilaala ijoolleen jara amma banan mana banatanii maal naan jedhu isiin kadhattuudha maakiin erga taphattee maakiitti naaftee asliitti naafte naan jedhu. Mee maal namaatti anoo takkaa nama tuqee hin beeku anoo takkaa Takkaa nama xiqqaa tuqxee hin kanarra nama beektu. arrabsee hin beeku. Takkaa nama dhibdee nama rakkiftee hin beektu. Uummatatti kun gaddummaadha wallaahi gaddummaa. Mubaarak Gaddummaa moo akkamitti jaarsummaan dubbatame moo hin dubbatamne? Hin dubbatamne Mubaarakiin ba'ee Mubaarakiin poolisiidhaan akka